Tole barattoota nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam jirtu nagaa keessanii egaa barattoonni WhatsApp irratti hordofaa jirtan wangeelli bu'uuraa qubee afaan Oromoo akkasumas hordoftoota barattoota meetii channel hundumti keessan nagaa isiniif haa baay'atu. Egaa barumsa keenya qubee afaan Oromoo qubee xixiqqaadhaa fi qubee gurguddaadhaan xumurree jirra. Akkasuma qubee dachaa yookaas qubee cimdiillee barannee turre. Akkasuma qubee dubbachiiftuu shananis barannee turre jechuudha. Egaa afaan Oromoo qubeewwan gurguddaa fi xixiqqaa qabu jenneera boca isaanii gubbaatti hundaa'uudhaan gosa lamatti qoodamu. Isaanis xixiqqaa fi gurguddaadha jennee qubee gurguddaan maal akka ta'e ilaalleerra. Qubee xixiqqaanis maal akka fakkaatu akkasuma qubee dubbifamaan 21 jenneerra. 21 sun eenyu fa'aa akka ta'e baranneerra. Akkasuma qubee dubbachiiftuunis eenyu fa'aa akka ta'an qubee dachaa yookiis qubee cimdii kan jedhaman maal akka fakkaatan waliin dubbisnee turre waliin barannees turre jechuudha egaa. Akkasuma qubee dubbifamaan 21 dubbifamaadha malee sagaleen qabanii dubbachiiftuu shanan immoo sagalee mataa isaanii qabu jenneera jechuudha. Egaa qubee dubbachiiftuuni mataa isaaniittis jecha ta'anii yookiis ergaa dabarfachuu hin danda'u. Fakkeenyaaf eefaa jechuullee isinii fudhadheen ture jechuudha. Akkasumas immoo dubbifamaatti dabalamuudhaan yookiis dubbifamaatti maxxanuudhaan maal godhaa dubbifamaadhaaf sagalee kennaa. Maaltu qubeen dubbachiiftuun jennee barannee turre. Egaa har'a kan waliin ilaallu qubee dubbachiiftuun akkamitti dubbifamaatti maxxanuudhaan yookiis dubbifamaatti dabalamuudhaan dubbifama wajjin barreeffamuudhaan akkamitti dubbifamaadhaaf sagalee kenniti kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Akkamitti akka ishiin sagaleetti kennitu ilaallaka. Dubbifamaan sagaleen qabu jenneera waan ta'eef qubee dubbachiiftuun kamiyyuu itti dhufte dubbachiiftu sanatu sagalee kennaaf. Kanaaf sagaleelee qubee afaan Oromoowwan kana akkamitti akka dubbisnu waliin hordofnaa nan dubbisaa na waliin dubbisaa qalbeeffadhaa ilaalaa jechuudha. Kuni qubeen afaan Oromoo immoo dheeraa fi qubee dubbachiiftuun afaan Oromoo dheeraa fi gabaabaa qabu jenneerra. Egaa gaafti gabaabbatu dubbachiiftu tokko tokkoon gaafa barreeffamedha. Gaafti immoo jechi sun yookiis qubeen kun sagalee dheeraa qaba kan nu jechisiisu immoo yoo dubbachiiftuun gosa tokko lama taatee walitti aantee barreeffamte qubeen sun sagalee dheeraa qaba yookiis jechi sun sagalee dheeraa qaba jenna jechuudha. Amma garuu qubee sagalee isaanii gabaabaa ta'an ilaalla jechuudha. Egaa sagaleelee gaggabaaboo warra ta'an qubeewwan kun jechuudha. Waliin dubbisna amma. Asitti baabiratti dubbachiiftuu hangaleeraa. Asitti baabiratti dubbachiiftuu eegalteetti. Asitti baabiratti dubbachiiftuun eegalteetti. Asitti baabiratti dubbachiiftuun oogaleeraa. Dhuma gubbaatti baaratti dubbachiiftuun uugaltee jirti jechuudha egaa. Akkamitti akka dubbisnu sagalee baa jennee dubbisaa turre sana qubee dubbifamaadha baanii baa jennee isa waamaa turre sana akkamitti akka dubbachiiftuun itti dhufte sagalee kennitee fi sagalee jijjiirte ilaalla jechuudha. Yeroo hundumaa baa jennee dubbisaa turre miti amma immoo akkamitti akka inni sagalee jijjiiratu ilaalla. Hundisaa akkasuma dubbifama warri ta'an jechuudha. Baa, bee, bii, boo, buu laalaam. Baa, bee, bii, boo, buu. Caa, cee, cii, coo, cuu. Daa, dee, dii, doo, duu. Faa, fee, fii, foo, fuu. Gaa, gee, gii, goo, guu. Haa, hee, ii, oo, uu. Jaa, jee, jii, joo, juu. Kaa, kee, kii, koo, kuu. Laa, lee, lii, loo, luu. Ma, me, mi, mo,
mu. Na, ne, ni, no, nu. Pha, phe, phi, pho, phu. Qa, qe, qi, qo, qu. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Va, ve, vi, vo, vu. Wa, we, wi, wo, wu. Ta, te, ti, to, tu. Ja, je, yi, yo, yu. Za, ze, zi, zo, zu. Akka kanatti dubbisnaa. Asitti qubee xaa xiqqaan bilbila irra hin jiru. Isuma guddaan xiqqeesse barreesse. Qubee zaa xiqqaanis bilbila irra hin jiru. Isuma zaa guddaan xiqqeesse barreesse jechuudha. Egaa erga qubeewwan sagaleelee gabaabaa qaban dubbisnee warruma sagalee gabaabaa qaban sana keessaa akkamitti akka jecha ijaare waliin ilaalla jechuudha. Sagalee maa fi sagalee naa maalluu kennee jecha mana jedhu nuu kenne. Sagalee naa fi sagalee maa jecha nama jedhu nuu kenne jechuudha. Sagalee muu fi sagalee kaa jecha muka jedhu nuu kenne. Sagalee buu fi sagalee naa jecha buna jedhu nuu kenne. Sagalee laa fi sagalee faa jecha lafa jedhu nuu kenne. Sagalee laa fi sagalee gaa jecha laga jedhu nuu kenne jechuudha. Egaa sagalee fi sagaleen walitti dhufuudhaan jecha nuuf uumuu. Jechiif jechi immoo walitti dhufuun ima uumaa. Himnii fi himni immoo keeyyata uummata kana ganaa waliin barannaa. Amma akkamitti qubee afaan Oromoo warra sagaleelee gabaabaa qaban sana keessaa akkamitti akka walitti finnee jecha ijaarree hubattu asirraati. Irra deddeebi'aatii dhaggeeffadhaa. Irra deddeebi'aatii ilaalaa. Sirriitti qayyabadhaa. Jabaa